Fuula kana firraa bani. Maaliif firraa bani kun? Firraa bani kan eenyuu akka taate sin beeku maqaa kee maleedha. Ati numa gaddaa kan fuula nama siissa? Ana moo? Anaan akkas jette? Anaan akkas jette? Anaan moo? Eenyu namni akka kana jettuun kun ana? Anaan fuula bani jette? Sin beeku kaa'ee firraa bani. Akkamittiin si beekan? Nama taatee sin beeku maqaa sin beeku. Akkanattuu na beekta. Na beekta akkanattuu. Akkanattuu na Ee beekta. akkanattuu na beekta. Akkanattuu na beekta. Si himeen ammoo. Kabaja waan inni si godhe waan siin jedhu waan hedu taa'i kabajaan dhageeffadhu. Hin dhageeffadhu jennaan hoo waan ati takkaan argini si agarsiisa laata. Waan jiru tanarratti takkaa ati hin argin. Dhugaa si himaan. Akkana Na garsiifte ammaa hoo yoo si taate maal na garsiifta? Illaa hawaasni Samiira Samiiraan qajaan awoo dachii samiin siin haa jettu. Eessa jeet? Fiitee kan ba'uu beeka. Taa siree reettee kan na teessiftee mi kalaas ani amma maaliree? Himii si Ala amma Samiiraan ana Samiiraan baaritti si baarsi Samiiraadhaan amma eenyuun kunoo eenyuun hin jaaree oggis suma kaa kun. Ayi. Himi kabajaan nama waamte. Taa'i taa'e akkas jechuun maali dhiirumaatu dubartii taa'e jee teessisa akkasi an amma deeme. Ammaan atti nimin laali sharxi shari'aan atti nimin. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu hordoftootaa fi kabajamtoota keenya ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu kan kiristaanaa kan muslimaa kan waaqeeffataa baga nuuf jiraattan nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu isiniin jechaa obboleeyyan kiyyaa arraan tana gammachuu takkaan isin himuu dhufe gammachuu tana ta dhugaa rabbii haa godhu dubartii takkaan na dawwalee Bahar mana jirtaa? Naan jee ee manaan jiraan jeeni dhufuttiin jiraa mana keetiin deeminii manan na eegi naan jette maali jennaan umma hamzaan na bira jiraa umma hamzaan fidee dhufu jiraa mana keetiin na eegii naan jette rabbi dhugaa haa godhu hedduun gammadee wallaahi gammachuu tiyya tana ta dhugaa rabbi haa godhu taa'eetiin kaameraa kiyya kaayadhee akkasitti eegaa anilleen gammadee isinillee warra gammadu rabbi haa godhu du'aayii godhaa afachuun dadhabee yoo dubbiin tun dhugaa taate Rabbi nagayaan haa fiduu hanqasi kaameraa kiyya kaayadheen qopheeffadhee taa'ee eega. Eenyu akka ta'es hin beeyne saniifuu hanqadhumaan nu waliin laalaan ja'a kaameraa kiyya kaayadheetiin taa'ee akkasii eega. Turte gaa yaa rabbii kiyya. Tanummaan inni fideettu tun daftee maan fedhe. Yaa daawwattoota keenya har'a gammanne gaa. Fatiyaaniin fidaa kunoo fiduttiin jiraa naan jette takkaan sagaleen beeku balloonis arraa arra yaame. Oo kunis gurbaan miila kana ulfaataa bara. Silaa na taate amma daqiiquma lamattiin biraan ba'a. Daqiiqaa 2. Gammachuu kanaa dhagee moo balloo waan na gaddisii taate waan na gammachiisaa yoo na hime daqiiqaa 2 natti hin fudhatu asii fi manni isaa iddoon. Miila kana ulfaata. Eenyuma dhiiroo sagaleen beekne Fatihaa fittiin jira mananne eegii mana jirtaayii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo har'a Fatiyumaan dhuftee baantanii himi. Yaa daawwattoota kiyya du'aa godha. Manaama moo zaayiraan jechuu jira. Manaama moo zaayiraan asirraan ciisu jira. Kophaa siree irraa beekaa. Eessa jirtan isin afaan hin deemaannaan nu afaan hin deemin manuma taa'i nu eegi manuma keetiin nu eegi ati mana jirtaa'i. Lamata tichi deebisa bilbilli dhaama. Maali duuba namni kana? Daqiiqaa 10 booda si biraan jirnaan jette. Daqiiqaa 30 dabarre ammaa. Yeey! Dhufte alhamdulillah. Laa ilaaha illallah. Kottu as ol fiita mana keessa. Laa ilaaha As deem illallah. garanas. Maa ol fiita? Gadi bu'i. Sii taphataa fitu jirti. Eh? Fatiyaan tamaa isa si fidu. Maal barbaadda Fatiyaa irraati? Laa ilaaha Fatiyaan tamaa isa si fidu. Si Fatiyaan maa waliin. Namichi eessaa dhufte? Kottu bu'i gadi. Kottu bu'i sin jala bareessaa sirra. Kottu bu'i ati. Bu'i kottu. Kottu bu'i. Gadhaabbadhu gatiin Bu'i. bu'a. Bu'i gadi. Gadhaabbadhu niin bu'a. Gadi bu'i. Dhaabbu kaatuma niin bu'a. Ati eessaa dhufte? Fatiyaa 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 walii jiruu kan ta'e ijaan argita. Fatiyaa sii fideedha akka kan keetitti Fatiyaa sii fida mana kanatti. Anaa Fatiyaa mana kana sii fida. Tana dawwalte sii moo nama biraati? Anaa si dawwalee eenyu namni biraa akka si dawwale. Fatiyaa fitutti jira mana jirta kana jettu moo? Ee ana ee ana ta Fatiyaa fidu. Maal goota mana kiyya? Mana kiyya si barbaada deemaan. Si barbaade Ee deema? duraanuu si barbaada deemaan. Ana moo? Ee Maal godhu na akka si barbaada? arguu barbaada Fatiyaa siin jedhe yoo ana siin jedhe na dheessitaa bakka siin jedhe malee akka ati mana kana keessa hin dhayne si beekan duraanuu. Tamaam dhaabbadhu natti dubbadhu. Dhaabbadhu namni afaanii walii galaa miti. Harkaan natti as hin deemin. Harkaan natti as hin deemin. Kottu gabbu asitti. Bar maal feeta annarraa maal feeta? Mana qe'ee tiyyaa maal feeta? Qe'ee kan teeti. Qe'ee tiyyaa maal feeta? Anarraa maal barbaaddaan siin jedhan? Suma barbaadaa. Suma barbaada. Ee suma barbaadaa'u. Ati- Ati irraa maal feete? Maal irraa feete? Fatiyaan haadha ilmaan kiyyaati maal irraan barbaanne? Fatiyaan haadha ilmaan kan keetiiti jechuudha. Ati maaltu si fide keetiyya maal godhuu dhufta? Si barbaada dhufe. Si barbaadda dhufe anarraa maal barbaadda? Gisee si bilbilu guyyaa meeqa si Bar maal narraa barbaada? Jalaa kaasuu diddee na dheessitaa mire arra waliin dhufne ka. Duuba anarraa maal Si beekta? fakkaate si nargu. Anarraa maal beekta? Si fedha wanni sirraa waan sirraa barbaadu anas si gaafata. Maaliif jeeta na dura? Waan sirraa barbaadu na Ee Edaa fatiyaa sii fida kanaaf akkana godhataa na eede fatiyaa dhufa tottolfattee na eede qurum jettee saa. Fatiyaa dhufa. Harka Fatiyaan natti hin marinan. Harka natti hin marin. Tamaa miti deemnirraa. Na anaa biyya harkatti ol fuudhan. Harka qaqqabadhu haasa ilaali. Qaqqabee nan lannaa achi deemnirraa. Achi deemu. Maal beekta fatiyaa irraati? Zubillahi min shaytaan rajim. Maal beekta fatiyaa irraa? Aboo fatiyaan haadha mana kiyyaati maal feeteetta? Fatiyaan haadha mana keetii. Ati maal feetan irraa? Si fatiyaan bara amma duydaaf garaadha. Duydaaf garaa beekta garaan eessa jira duydi eessa jira akkas jechuudha. Beeki si haa galu sun. Bara maal anaa fi fatiyaa irraa maal feeta? Fatiyaa silaa si bira jirti taniin fidanaa jettu san. Fatiyaa bakka jirtu ana ati atitti sitti himuu osoo hin taane asitti anaa si gaafatu waan dura dhufeen na gaafadhu. Fatiyaa maal irraa barbaadda? Waan fatiyaa afaan irraa fuudhi laata. Aya. Arraba fatiyaa jedhu amma booda hin dubbatin. Anas si hima. Tamaam maal? Hin dubbatin waa'ee fatiyaa. Waan fatiyaa hin dubbatin. Awan irraa gabbayi deemi. Deemi gabbayi mana kiyyaan irraa. Alan irraa gabbayi. Sirraa gabbaa. Si dheessa jechuudha kaa. Si dheessa jechuun. Narraa dheessa jechuudha. Gabbayi kan ta'eetiin sirraa gadheessa isaa alatti. Bar gabbayin siin jee deemi. Nama akkasii sanii miti nama namni gabbayi jedhuun ol siiqee taa'u laata. Anas siima. Bakka ati gattaa jettee irraa ol siiqeetiin taa'a. Ani mujiibuma ajaa'ibaan na. Ati maa barbaadda? Fatiyaa maaliif barbaadda? Hin barbaadini jedhee risaalaa gara keessaatiin si barreessee koomantii jalatti giseen arrabsanillee ni arga. Si namni na arrabsisiise nama. Ati fatiyumarraa maal feetaa? Maal irraa qabda? Maaliif barbaadda? Sanuma si gaafatu dhufe amma. Himmummaan ati isii barbaaddu sun maali? Himmummaan ati isii irraa qabdu kasii barbaaddu. Waan takka irraanfadhu ta'e. Hin barbaadu ta'e. Hin barbaadu ta'e. Hin barbaadu? Hin barbaadu ta'e. Hin barbaadu jennaan akkasitti waan jiru hunda gadi baase amma. Amma makiinaa fe'aa waan fidaa waan jiru hunda makiinaa irra garagalchi. Daara kana keessa kophaa teetta. Ati maali qoy maal feetaan maal feetaan jeera? Ana mataatti ol fuutee hin dubbatin. Namni mataatti ol fuudhan anaa miti. Duuba maal feeta? Maal dhufta keeti jette deem kaakee asii na biraa maal barbaada? Si biraa si barbaada dhufe. Si barbaada dhufe bara. Ajaa'iba. Waan dalayde ni beekta laal. Maal dalayde? Waan dalayde ni beekta. Waan dalayde ni beekta laal. Dheessitti na jala ati dheessitu yoomuu sin baasu. Tamaam maal godhi jetta? Maaliin godha? Maal onnan godhu? Maaliin godha? Waan gootu na gaafatta? Eqa maaliin godha? Maali wanni godhu? Itti yaadi maal itti yaadee godha jedhi itti yaadu dura. Maal eessan na beektan? Ka waraane yoo irraanfatellee ka waraanamu inni irraanfatu jira. Ka waraane yoo irraanfate ka waraaname inni irraanfatu jira. Ati akka kan keetti si dagatte jechuudha. Na dagatte? Ani eessa si beekan si dargan? Na beektu sana? Si beeku een? Uf si barsiisa ka yoo na wallaalte anatu si barsiisa. Dirqiin gaa. Dirqiin. Dirqiin taate jaalannaa kee taate yaadadhu. Anaa of si barsiisa. Inumaa Na biraa bani fuula kana. Ha? Ulaa narraa bani. Fuula kana firraa bani. Maaliif kan firraa bani kun? Firraa bani kan eenyu akka taate sin beeku maqaa kee maleedha. Ati inumaa kan addaa kan fuula nama siisa. Ana moo? Anaan akkas jette? Anaan akkas jette? Anaa moo? Eenyu namni akka kana jettuun kun ana? Anaan fuula bani jette? Sin beeku kaa'ee firraa bani. Akkamittiin si beekan? Nama taatee sin beeku maqaa sin Akkanattuu beeku. na beekta. Na beekta akkanattuu. Akkanattuu na Ee beekta. akkanattuu na beekta. Akkanattuu na beekta. Si himeen ammoo. Kabajaa waan inni sii godhe siin waan siin jedhu waan hedduu taa'i kabajaan dhageeffadhu. Hin dhageeffadhu jennaan hoo waan ati takkaan argini si agarsiisa laata. Waan jiru tanarratti takkaa ati hin argin. Dhugaa si himaan. Akkana Na barsiifte ammaa hoo yoo si taate maal na barsiifta? Illaa hawaasni Samiira hanga jaan awoo ati dachii samiin siin haa jettu. Eessa jeet? Fiigdee kan bahuu feeta? Fiigdee Maal- hulaa dheessita? Hulaa bahuu fi gad utaan ta'a? Bara anarraa maal feetaan jee? Maal feeta? Kalaas anaa mana si dhiisee deema eegi. Ati taa'i ol dabri. Mana naa dhiiftee Ee deema. ol dabri taa'i anaa mana si dhiisee deema. Mana kanaallee hin baatu, bakka itti dhayxullee hin jirtu, fatiyaa wal argitanillee hin jiru yoo feete ijoollee tana sirraa guura. Ilmaan kiyyamu. Ee, ilmaan tana sirraa guura yoo feete. Sumaa qabaa waa biyya tana. Sumaa qaba. Anaa qabaa si qabaa sanii ilaalaree. Ajaa'ibu. Bar fuula kana firraa baniin jee fuula kana firraa bani mee firraa bani mee. Gabbuyaati. Firraa bani katama fuula kana. Gabbuyi maal godhe? Gabbuyi Bar qotu buyi. fuula kana firraa bani eenyu akka taate sin beeku ani firraa Gabbuyi bani. qotu. Na wallaalte. Firraa bani kaayyee. Firraa bani si akkasni si Taayi beeku. kabajaa nama. Taayi kabajaa. Tamaam taa'ee firraa bani. Taayi. Taa'ee firraa bani. Taa'ee mana kiyyaa eessatti hin fiigaan fiigu waa'ee. Si duraan fiigaa. Maaliif akkana sodaatati? Maaliif akkana sodaata? Qoy dalagaa ati dalaydee tokkana na si sodaachisa malee. Aboon maaliin dalage? Maaliin? Hawaasni guutuun Samiira Samiira jechuun jiran namni fatiyaa mana irraa baase. Kalaas baaftee isiisa ana si haftee. Isiin baatee ati nagaan teetta sila akka kan kee. Eessan dhaqaa? Fatiyaan manaa baateeti ati diriirfattee rafte. Eessan dhaqa? Eessan Yoo dhaqa? duraan diriirfattee raftellee amma cinaachatti kotoofadhu rafi. Eessan dhaqa? Hin jiraattu. Awwa narraa achi deema. Hin jiraattuu siin jedha bara addunyaa tanarra waan si godhu. hin Narraa achi deemee. Achi gad taa'i taayettee taa'eemi. Namni afaaniin waliin dubbatee walii gala. Waan barbaadu sana achi taa'ee na dubbadhu. Achi narraa deema. Narraa achi deema qaamni kun guutuun birbirna jechuun jira. Achi deem narraa. Birbirsi jechuun A'uuzu yoo billaahi mina shaytaan koora rajiim. baasii bara dhiyoo feete. Birbir jechuun. Achi deem narraa. Achi deem mee narraa. Maaliif Achi deem mataan na bakka kee achi deem gamas dhaabbadhu. na Mataan si dubbadhu. dhoo'e gana addaan si banamaa hoo akkatti. Gana akkatti addaan si banamuu ta'a. Akkas si dhoo'u miti. Fatiyaa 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 jecha maaliif ooltati? Maali wanni Fatiyaan haadha mana kiyyaati haadha ilmaan kiyyaati jiruuti. Jiruu teeti. Jiruu Fatiyaa teessan isaa maal dhabdee amma dhabde dhabde jiruu san teessan. Dhabama Sababa kan jaata. keeti sun hundi. Sun hundi sababa kan keeti. Rakkoon fatiyaa irra jettu hundi sababa kan keeti. Boodeem dhabama si haa godhu fatiyaa maaltu dhabamaa miti. Dhabamteetti isa. Fatiyaa eessatti argita wilii? Hin argitaa sila. Hin arga jettee yaadda. Na harka jirti bara. Ni garteettee yaadda. Hin arga jettee yaadda. Hin arga jettee yaadda. Hin yaaddaa xiqqollee. Daqiiqaa 2 mee narraa achi deem. Achi deem mee narraa daqiiqaa 2. Ijoollee eessa geessite? Bakka fedheen geessi ijoollee tiyya ammaa si gee. Maqaan dhahin ijoollee. Eessa geessite ijoollee? Bakka fedheen geessee anaan akkana jettaa? Ajaa'iba. Naamusaan dubbadhu laala anaa sitti hima naamusaan. Tamaam ayya Naamusaan dubbadhu. Eessa geessite ijoollee? Hin himu. Hin himu. Yoo ijoolleen himne ka har'a akkasitti si dhumatte laala. Achi taa'ii na dubbadhu. Himi ijoollee bakka geessite. Mee ijoolleen. Bara gad taa'ii na dubbadhuun siin jee. Ijoolleen meetu? Meetu ijoolleen? Ajaa'ibummaan nabbee hawwati. Aboo hojii deemna irraa namitti mataan na bakka kee achii gad taa'ii na dubbadhu. Mataa si bakka keessi waa dhawure asii fajjaru akkatti yoo si faca'ee addaan. Fatiya Fatiya ganama galgala bilbila kaani quutee kaani quutee magaalaa keessa maal olii gad cecceeta akka nama Fatiya argu. Fatiyaan bara haadha mana kiyyaati. Maal magaalaa keessa olii gadi fiffiita. Fatiyaan haadha mana kiyyaati abbaan kiyyaati bara. Namni si hime tokko jira re. Akkana Samiraa ta'e ilaali. Namni si hime jira. Ni minaa Magaalaa jetteen kana guutuu guyyaa meeqa Ni minaa jetteen kaa magaalaa ganda keessa deemaa ooltaa magaalaa guutuu si qaba. Eenyuun Si wajji magaalaa keessa deemaa. Eenyuun lubbuu tiyyaa hima. Eenyuun lubbuu tiyyaa hima. Aboo ati aan ammoo maa siin hin jiru ichi gattaa'e na dubbadhu. Ichi Waan gattaa'e. si gaafadhe naa deebisa. Ayyee na gaafadhu. Ichi gattaa'e. Ijoolleen meetu? Meetu ijoolleen? Awwa kunoo eegisuma. Kuni kam ammoo? Kami kun? Yaa ati maal feeta bara gattaa'e. Kuni kamii ka jettu kun eenyu? Kamii na? Siiqa. Ana. Egaa ati dhiiraa bar nuti nadhoodhaan. Ati dhiiraa bar suma kun hin eenyure nuti dhalaa bar magaalaa tana keessatti sumaa dhiiraa hoyi. Akkasiimi? Eega. Shakkii hin godhin sana. Nuti dhalaa bar dhalaa. Shakkii hin Kun godhin. suma kami ka biraa kan hin baane. Kun si. Anaami nama biraa baanta himi. Siin baana kun- Ija kun tan jechuun- irraa si beeka. Nama yaamte moo maaliif akkas jette? Kun jechuun si. Eenyu yaamte? Ana amma si biratti si dhiiraa bar. Kun jechuun si haa. Eenyu yaamte siin jedha dubbiin Eenyu kana yaamte? jijjiirin anaami namni gartee dubbiin jijjiiran. Eenyu Anaami yaamte? si beeka ani amma siyaasaa namaa jarraa laalee si beeka. Eenyu yaamte sitti na dura? Maali yaaman? Eenyu yaamte himi siin jedha bara. Aboo siin baana haa. Si Ana haa khalaas. Anaami namni. Taa siree reettee kan na teessifte mi khalaas ani amma maali ree? Himi siin Ana jedha bara namni amma yaamte sun Samiiraan eenyu? ana Samiiraan baaritti si. Baarsi Samiiraadhaan amma. Eenyuun kunoo eenyuun hin jaaree oggis suma haa kun. Ayi. Himi kabajaan nama waamte. Taa'i taa'e akkas jechuun maali? Dhiirumaatu dubartii taa'e jee teessisa akkasi an amma deeme. Ammaa natti himin laali sharxi shari'aa natti himin. Natti himin amma. Bar shari'aa Dubartii siin taa'e himin. jedhaa dhiira dhaabadhu jedha. Maal Egaa kana dubartii teessifte dhiira kanaan maatu- uummatu dubartuma kan taa'e. Namuu baatii sagalii dhalate maatu gargar nu godhe. Yaa oo mataa nama keessi ta'e yaa oo silaa akkuma takka achi gad teesse. Mee hafuuraan fudhaa achi gad taa'e. Ijoollee himi amma. Hafuuraan fudhaa achi gad taa'e. Ijoollee himi siin jedhe bakka ijoollee geessite dubbii biraa dhiisinarra. Ayyee. Ni Keessa geessite himi amma kabajaan. Kabajaan himi.